Nandaga hojjete dhoysite waa jechuun rabbi si dhagahaan dandeessu dhokachuu bu'aan obbolummaan qabu irraanfachuu yaa hin fudhatalee mangaarii dhoftu wachuun yaa dubbee dudduuba maqaa walii nyaachuu. Hin oolu jezaa fi rabbiin bira argachuun kanaaf yaabbulaa koo cimsine eeggachuu kunuuf sollomuudha rabbitti baqachuu waaqibaan waa tolchuu mootiin duniyaa diini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Yaa namni miseensa islaamaa itaate yaa kan rabbii jecha walitti dhaataate obboleessi rabbii jecha wal jaallate amrii diinii duniyaa wal bira dhaabbate kan yaada gaggaarii wal bira kaayyate rabbii jecha wal jaallachuu yoo jiraate yoo diqqa isin jidduutti rakkoo wayii kaate yookaan